Saati kana kaasee bara kee kan nyaatu, carraa kee kan nyaatu, fayyaa kee kan nyaatu, eebba kee kan nyaatu, abdii kee kan nyaatu, amilee kee kan nyaatu. Dhibeedhaan rakkachaa kan jirtu, dhukkubsattee kan jirtu, gurri na dhageessu, namni na dhaga'aa jirtu, saatii kanaa jalqabee dhibee kana si keessa rukuteera. Rukuteera maqaa Yesuus. Rukuteera maqaa Yesuus. Rukuteera maqaa Yesuus. Mataa waggaa dheeraa dhibee dhokataaf mul'ata. Irraa rukuteera maqaa Yesuus. Rukuteera. Narraa ka'eera jedhaa hin nyaate. Narraa ka'ee. Dabalaa narraa ka'eeredha. Narraa ka'ee. Eewu kana mane. Mataa keetti ajaja Waaqayyoo ajajeera. Fayyaa lafa jirtanii dhiiga Yesuus. Fayyaa. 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 Humna gararraa. Ibidda nyaatu, ibidda nyaatu. Humna Waaqayyoo harka kee addas qabde kanarra kaa'eera. Kaa'eera kaanserii irratti, kaa'eera HIV irratti, kaa'eera dhibee dhokataa mul'ata irratti. Dibee. Harkicha mataarra kaa tokko lama sadii. Saatii kanaa kaasee dhibee si keessa jiru rukuteera. Harka mataarra kaa daqiiqaa tokko fayyaa. Rifeensa mataati. Hanga qeensa miilaatti dhibeensi nyaatu akka inni gubatee ba'u. Nan ajaja maqaa sana dhibee. Baay'ee maqaa Yesuusiin dhukkuba nana keessa. Baay'ee garaacha keessa. Baay'ee dugda keessa. Baay'ee sammuu keessa. Baay'ee hidda keessa. Narvii keessa si dha'eera. Lafatti jirtutti si xarageera. Harkichaan mataarraa kaasaa amma miilaatti ofirraa gadi xaragaa. Xaragaa firraa. Ani keessaa baay'eera jedhaa labsaa firratti. Ani fayyeera jedhaa labsaa firratti. Hallelujah. Harki Waaqayyoo namoota baay'ee bilisa baasee. Eewu mataa isaa gararraatti harka walitti reebachuma dhaabatee. Nyaataa si nyaatu, gubaa si gubu, dugda gadi jedhee ol hin jenne ilaala. Miilla dhukkubu, harka miilla dacha'uu hin dandeenye ilaala. Mataa dhukkubbii hamaa si nima jiru ilaala. Waaqayyoo namoota baay'ee bilisa baaseera. Ilaala ofirra chocho'aati. Namoonni ofirra dhabdan harka sanatti argisiisa. Sila na dhukkubaa na cannaqa ture, kanan narra ture, amma narra jiru kan jettan. Raasa harka keessan turutti. Fiiga qottamee namni shan. Nama waan qabatamaa ofirraa dhabe. Fiiga yaas. Eshi. Baba nagaan sinii fata. Eessarraa dhuftan? Guddina biyyaatti dhuftan. Maal ture dhibeen keessan? Mataa kana dhukkuba ija kana sukkuuminaan jira. Akalaati koo keessaa deebiin nyaata. Ammoo? Kaanni naataan anna hin jiru. Hin jiru dhugaa? Hin badee? Dhugaa moo? Eewni galata fiduu danda'u Yesuus. Maal ture mammaa? Baay'ee dugda kana dhukkuba ture amma garuu fayyaa. Mi amma hojjetan hojjechuu hin dandeessan isin? Amma hin dandeessu? Eewni galata fiduu danda'u Yesuus. Eewu kan ilillee fiduu danda'u. Kadhatanii ofii isaatiin kennamuutti fayyadu. Malaatu keessaa dhangala'e? Istiin fuudhimeerra? Sodaate? Ilaala waan keessaa dhangala'e. Utuu kadhatamuun kaasu ofirraa wayyaa keessa sodaate? Sila sidii ta'eetu si dhukkubaa? Echi mbooyin. Rakkina namni baatee fayyaa fakkaatee sin gidduu taa'u beektu? Argitanii? Sila dhii ta'eetu si dhukkuba? Amma yeroo kadhatamaa jiru si keessa dho'ee keessa bahe? Ofii masaatiin dho'ee ganname. Maaloo maal ta'a ishee dubbachuu dadhabde kana galateeffadhaa. Barbaadde akka of keessatti nagarree humna dhiiga Yesuusiin saatii kana kaase tokko lama sadii afaan gahi nagaa sirra kaa'e gammadaa dhaqe maaltu ture kan wallaala biyya addisii keessa jiran sana yeroo dhufee kaasee amma nagaa kee taate eewni galata fiduu danda'u Yesuus. Taakkunoo ture yeroo baay'ee torbee tokko guutuu nan callaqa malkaniif guyyaa amma sana suphee bu'aa dhufee baay'ee na dhukkuba ture. Amma sanas taa'u yeroo sin lallabdanillee baay'ee callaqama baay'ee rakka'aa maddan ofee kadhatamennaan bilisaan baay'ee nagaa qomu ta'e. Eewni galata fiduu danda'u Yesuus. Gammadaa fi yoo gammachuudhaan si hambisu. Ishi jaarsa koo. Amma kalee kulamaa keessa gadi akka eeboo dhaabatu erga sinnaa kadhattanii immoo na keessuma gadi citee ma bu'e na keessaa. Citee ma gadi bu'e? Normaali ma ta'e saba Waaqayyo naa dhiilishaa. Eewni mataa gararraa tolchee beelillee fidu. Biyyi keessan eessa biyya eessarraa dhuftan isin? Ulumaa Icaalaa irraa dhuftan. Maqaan keessan eenyu jedhamu? Eebbisaa bultumaa jedhama. Obbo Eebbisa baga gammaddan kaa. Ameen. Yaa.
gammachuun dhiyootti si argatu sis. Mana kee hojii kee gaa'ela kee eebbiseera dhiiga Yesuus. Eewu kan dhaabatee duuba kaniyyuu kan galateeffatu. Eewu kan galateeffatu. Yeena baabaa sooyyaa baabaa. Reena baasoora de rinne galata Yesuus. Baga gammaddan. Ameen. Amma dhibeen keessan hin jiru. Hin jiru. Guutumaa guutuu. Dhugaa. Hin jiru. Sila si Duudheera tokkoon godhine nama eeboo baatudha. Kun muluun. dhanni kee muluun. Amma hin jiru waan tokko. Amma kana socho'u miti lapheen dugdi maangoo tokkoon godhiru kana kootu walitti si hidhamee. na hidhame gogaa muka gogaa beektu akkasumas. Eewwanni galateeffatu. Ililcha dabalaati kaata yeroo asuu. Salphaa fakkaata yeroo as yaasa'amu. Yeroo fincaa'uun na guba sammuu koo keessaa kaasee mirikootti fincaa'uun koola akkuma ibiddaa guba baqa. Amma kana dhitoon achi ol deemu aareen deemaa jira. Maal abbaa isaatii duunechumaa jira. Maayoon du'e jedheetaniin kutadheen galuuf qajeela. Qajeelaan hiriyyaan tokko makiinaa karaa biyya jarirraa eeggachaa jiru. Maali mee achi dhaqii safara godaarradha. Goda aqiinaan jedha. Achitti fayyada. Maaliif impireeshinii taatanaan jedhani. Anoo amma bakka masmara kana wallaalee goda bu'een karaa gajjallaan masmara karaa gibee godaan achi dhaqee achi boon iyyaafannaan inni gara irraatti hafinaan jedhani indagana naannee dhufeetanii safara gisee si wangeela dubbiftan iyyoon dhufe. Yeroo waan dhufu na xaaxa'uu jalqabe mataa koo keessa hanquma koo keessa. Eewwanni lillee fidu ijoollee danda'e. Amma noormaalii taatan. Yeroo masinni waan jettan maqaan mukoo keessaa eeboon sun na keessumaa bubuqqaa yaa'am qufaa maaliin waan tokko baqaa mana keessa jiru. Eewwanni iyyee galateeffatu danda'a. Daqiiqaa toon fudhatiin ilaa operaasyooniin qaxaroon qabameera. Fincaan akka biddaa gubaa cinqamaa jiru harkas qabe. Narra keera jedhamee iyyaa. Gammadaa dhaqaa gammadaa afur. Gooftaadhaaf galata dhaqaa nagaan.